Alhamdulillaahi si haa ga'u galanni kunoo waggaa geenye fadluma keetiini. Assalaatu wassalaamu alaa nabi zeyni wa ali wa sahaabii hordoftoota isaanii wa ala taabi'iin mu'mintoota hundumaa. Garuu ani shawaadha. Okay, siif haa galu Bakki tee manarra naa bakka dhalootaa Jimma. Bakki teen ishiin jirtu Kaayiroo. Kaayiroo. Abbaa kiyyaan shawaadha. Umriin tee meeqa? Fatiyaa ni gaafatamta malee waan gaafatamte. Ati laal. Umriin koo 28. 28. Kopheen tee quxurii meeqa? No, 23, 23, 28 jettaa. Situ 28 na godhe na dhalchite 23. Itti keessine. Itti keessine. 23. Kopheen tee quxurii meeqa? Kopheen koo 6. 6. La, 37, 37. 37. 6. Jaa'ee sirtiin katabe seenis. 37. Fatiyaa tana dura heerumtee? Hin heerumne. Hin heerumne. Maal ama harmalladha siin jedhan. Maal jette? Qammastee? Hin qammasne laa. Hin qammasne. Surree quxurii meeqa kaatta? Surree keewwadheen beeku tutmaashaa yoo jette. Surree quxurii meeqa kaatta? Har'a immoo hoblaa tolu ture beekama jinniin seene qaalitti tanarraa adda baafadha. Kofoo quxurii meeqa kaatta? Yaa Rabbii kiyyaa. Situu na kolfisiise viidiyoo kee laalee dhufe kan galadhee kan galadhee. Narraa dhaan ifatee ammaan tana waa'ee saniiti. Surrii quxurii meeqa kaattaan jedhe. Surreen keewwadhuwan ani dhalaadha bar. Okay. Qibaatii dibata ni fayyadamtaa? Qibaatii abukaadoon dibadha kan biyya. Abukaadoo. Biyyaa kaasee anuma duuka jira. Okay. Wanni hoo? Fatiyaa siras. Hayyee. Farshoon dhuyda. Wallaahi dhugeen beeku an. Sijaaraan xuuxxaa? Hin xuuxu. Hin xuuxxu. Eshi jaalalti tana dura si qabdee ni beekti? Yaa. Jaalattee ni beektaa? Ee. Okay, jaalattee beekti. Jaalala keessatti maal si qunname gabaabsi? Jaalala keessa kiloroksiin dhuge. Sanuma oltiya. Wayyaa Rabbi. Okay, Clorox hin dhugee jaalala Wallaahi keessa. kiloroksii dhugee nafee alhamdulillah. Alhamdulillah baga Rabbi si hambise. Eshi. Maammadoo jaalattuuf maal kan taaf? Nama akkam jaalatta? Maal isaa jaalatta? Tokkoffaa maammadoon an jaalladhu dheeraa ta'uu qaba. Just kana qabaachuu qaba. Okay. Si galtee? Bareedaa ta'uu qaba. Si galtee? Shittoo diddibatee urgaa'ee kan deemuun fedhaan. Shittoo diddibatee 3. Inna bakka akkuma siin jedhe anarra dheeraa ta'uu qaba. Umriidhaan ana caaluu qaba. 23 yoon ta'e inni 26 ta'uu qaba. Okay. 3 26. Okay, umriin rakkoon qabu umriin umrii sanii ol ta'uu qaba. Ishi waan biraa ka shishaa harkisu moo ka shishaa hin harkifne? No, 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 barbaadu. Shishaa isaa fudhatee qalee seena. Si galtee? Shishaa xuuxee maal dalagaa maalii naa dalaga naa wajjiniin dadhaba. Ishi ka ka kana dura qammase moo kan qammasin ka nyaate moo kan nyaadhamin? Rakkoodha barsiisuunis ni barsiifadha. Kan hin nyaatamin naa wayya. Kan nyaatamin. Kan bakka hunda laaqqatee dhufu hin barbaadu. Okay, akkan dhageetti yeroo takka takka asuma social media kanarra waliin jirra viidiyoo ta'e takka takka laalaan jira. Dhiyoon tana dibaanata irra buuftee yaa Rabbi kiyyaa abbaa ilmaan jaarsa namaa naa kennii jettee kadhataa jirta. Har'a sagantaa kanarratti argamtee qaamaan biratti dhiyaattee har'aan tana filannoo unkaan abbaa manaatii miti dardara shabaaba qashti qashtii fi mammagaalloon kana sitti as baasuu kiyyaa fi si wal arguu kiyya hedduun galateeffadhaa. Fatiyaa teenya kabajamtu yeroo hedduu ni boocha maaliif? Gaafii. Yeroo hedduu kan hin boo'u. Jaalalleen an jaalladhu jaalala hin beeku. Kanaaf hin boo'a. Okay. Okay. Cloroxii wayi simaddii jira amma? Cloroxii mana namaatiin jiraan hin laadhaayyee qoy. Nee, nee, Ni dhugaa. Yoo jiraate mana keessaa fageessi. Cloroxii akkasitti hin dhiyaanne waliin si dhaamu kana dhaamsa kiyya. Magaalaa Kaayiroo keessatti Cloroxiin akka meeshaa dawaatti fayyadamaa akka jiran gabaasni nu dhufaa jira. Hin beekne Cloroxii isa keessa waan jiru. Jette jette minaamination minaamination kan qabu moo kan qabne jaarsaati feetu? No, jettee jettee kan qabu hin barbaadu ani. Your is the wrong normal. Okay. Okay. Warroonni Fatiyaan naaf taatii nin janaa janaa wajjin haasawaa jettanii, Fatiyaa Mujaahidii umriin ishii waggaa 23, Jimmatti dhalattee Kaayiroo jiraatti, jiruu baqatummaa keessa jiraatti, rabbi keessaa baasuu jechuu barbaada. Kopheen ishii quxura 37, heerumeen beeku, jaalatamee jaalalaan Cloroxii dhugee rabbiin kiyya na hambisee, alhamdulillah, carraa kana warri qabdan na hambiftanii jaalala bareedduu tiyya tana narraa fudhachuu dandeessanii jettee jirti. Kun dhaamsa ishiiti. Miilaa kopheedhaan barbaadduudhaaf Fatiyaa kophee katabaa waan jirtaniif umriin barbaada. Quxurii 23, 23 kataba. 23, 23. Mamadoochi 23. Follow na godha, asumaanu follow godhaani jedhin. Yoo moote qofa ka follow si godhan. No, ana normal follow na godhan. 30 na galchaa, Oromoo koo, 300, namni 300 natti dabalamaa. 900 kana sin goose, nama 900 kana follow si goose yoo barbaachisaa ta'e. Yoo ati waan hin jiru goote. Yoo ati jana janaa ni beektame dhugaan jaalalti si qabdi. 23, 23 jedhama. Viidiyoo banadhaa, muuti rakaa dhaabuu dhuftanii rabshaan danda'amina. Dhiira viidiyoon banan laan barbaadu an. Nan beeka. Maal dhiira laman barbaadan jedhe ani. Keessaa fidatta Fatihaa, dubbachuu hin dandeessu ishii. Agam fidu keessaa. Ayyee. 23 kataba. Viidiyoo banaa jedhama. Amma muuti rakaa Mu'aaz. Mu'aaz Oromoo. Yes. Muuti rakaa. Eshi viidiyoo banaa ishee. Amma Fatihaa. Maal taate? Maal mute irra jira miti, nan sirbaa jira ani. Hayi. Okay, nuti wanni hin jeeni seera wadhu, seeraaf jaalala kabajaa si qabu hir'isuun barbaadu waan ta'eef sin kabajaa. Nama viidiyoon as ba'an kana ni laalta, laaleetiin jira ibsaa keenya naan jetta ishee. Fati. Jarana viidiyoo banadhaa. Go. Muaz. Okay, Muaz viidiyoo bane. Muaz. Oh, gabi. Wifi mana gabasi? Siluma maqaan Mu'aaz naan ta'uun. Ee, siin ta'u garuu. Maqaan Muaz siin ta'u akkas hin taane beekaa haruu jiraami. Warroonni haftan viidiyoo bana. Hundee Ali viidiyoo banaa jiran. Jarana viidiyoon bantanii? Ummatuma akkamisa kunis kootu gabbii atis. Viidiyoon banne maal abbaa kana keessaa goota. Kootu atis. Kootu atis. Usanii katabdanii nama nama jara kana mara wanni godha. Okay, Ibrahim. Rammee bani viidiyoo. Rammee bani. Lakkuyyee jira. Akkam. Bani gaa. Ishi Fati. Mucaan bantu ati ni diddibatta akka dhalatte. Banutti hin jira. Maal dura jirta ree banutti raatu daakuu fitin dibdu. Laa ilaaha Dukkana illallah. gaana bira. Dukkana keessa jirta duuba, namni baa keessa jirta argata. Fatihaa kun dukkana keessa jirta. Maal ibsita? Dura osoo hin ibsatin hin seentu. Kana kanatti aanaa jiru baasi, narraan barbaadu ani. Kammee Rafee jira. rafeen jiraa jedha. Inni rafee jira. Fatiha nam sadii keessaa filatta. No, ani isa gidduu kana mee dhiisiin, isa gidduu jiru dhiisii mee. Ibrahim kanam. Qoya taa'u haa taa'u maali. Inni kun banatu dura qoy. Ishi. Har'aa laalla. Laalaa dhamma kana keessa. Siif hin bal'isaa qoy. Sirri laaltetti ilaali qofa itta. Laaltee amma kana. Kana laaltee? Qoy mee laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah achi dabarsi. Okay, nan dabarsa. Ishee kana laale. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Gara dabarsi. Ishee kana laalte. Fatiha, please. Respect, respect. Fati. Siras. Respect. Kana laalte? Amma mee ati hidhii kee achi buti, kaameeraa ofitti hin butiin atis. Kaameeraa biraatti. Ibrahim. Ibrahim achi buti. Kama hojii Fati amma. Maal taate an jara lamman sana hin barbaadu maali biddeena keenya natti cuubi. Kamsi hojii amma. Ibrahim mee guddisiisin jedhe innoo hidhii isaa fide kaameeraa jala naqee. Bakka amma jara lameen kan taane murteessitee jirti. Hundee fi Sultaan Ililchaati magabbu'a. Ililcha. Gidaara qabimee gidaaratti of qabimee gidaaratti qabimee. Eenyudhaan gidaara qabettaan si? Laa gidaaratti qabimee inni hin laala gidaara. Gidaara maal Bakka jiru hin laala. Waan si hima kachi booda. Noo bakka akka filattee wajji haasa'uu qofa Fatiha sagantaan tartiiba qabdi malee tartiiba irraa hin Naan taane Ibrahim naan taane naan taane ijji isaa wulwul jedhan barbaadu nama biraa na barbaada. Nama biraa tokko siin barbaadu amma Ibrahim wajji haasa'uudha. 500 argata namni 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 moo'ee wajji haasa'u. Follow koo 500 argata. Jarana namni tokko follow harkaan hin godhina. Taphni kuni 500 takka 600 winii haa. Ibrahim Nafa. muti irraa kaaye. Fatiha dawwaliif Ibrahim dawwaliif. Laa inni sila hin qorraa jira maaliif jaakkeettii uffate haa baasu kaan natti ho'aa jira. Jaakketii maala wuccuu wuccuu baafadhu jooni deemta ammaati. Ibrahim Ani dhiirri hin barbaadu sitti hima ka maallaqa qaba akkaawuntii isaa keessa meeqa qaba na bulchuu qaba bar jaarsa kiyya. Asii asii san keessan gaafatta. Asii sagalee ta'e hin dhageenyu. Isaaniin gaafadha yoo naa ta'uu dide ammas dhufeetiin barbaaddadha maal. Rakkoon qabu haga haga lamatti carraa qabda. Ibrahim Ay hin barbaadu kun hin rafaadha wayi ofirra rafaa. Barbaadu akkana akka kan hin barsiisamu maal taate rabbi. Naatti naatti filadhu sin jedheen. Innaati filadheetti kun rafaadha ofii kun rafee jira laal. Dhiirri koo ka'ee zanaa zanaa jechuu qaba. Maal akkana ciisuun? Ibrahim dhaggeeffadhu. Kun qolleessaa wayiiti. Ibrahim hin dhaga'u. Nama hin dhageenye filattee eessatuma deemtu. Ayi carraa kee. Nasiiba Yoo qabdu. hin barbaadu. Nan qaba nasiiba naa barbaadi ati. Indee? Ishii tana booda nama lama qofa nu galcha. Ayyee. Ibrahim Kun rafee jira baasii bannaati Ibrahim jedhaa kun. Maal Ibrahim kun? Ati gisee dalagaa siin rafta maal beeka ani dhiira akkanaan jaalladhu dhiira rafee nama laa. Yaa Rabbi. Ibrahim dhugumaan Ibrahim ta'e nutti. Ayi. Dhiira rafee nama laalu siin Fatiha, please nama kee nama dhufu keessaa hogga filatte maqaan dheen wajji haasa'uu danda'u qabda ishii. Quxurii miilaan kopheen barbaadda nama kophee ishiitiin quxurii 37 katabaa miilaan barbaadda 37. An nama nagaa nama shabakaa qabu. Haa hogga dura dhufe viidiyoo bane yoo dhufee ol seenee viidiyoon banin gadin darba. 37. Caalaa Nyaadhu an. Viidiyoo banaa. Viidiyoo banaa. Yaa Rabbii kiyya dhiiruma akkamiin natti fiduuf yaa Rabbii xiyyaati na satari kaanoo bareedduu kana bareedaa naa fidi. Kana nan guddifadhaa maal taate ati? Fatiha callisii namni hogga dura dhufe keessaa filatta waan ta'eef. Dhageesse yaadan kan inni muutu irra kaatu ifuma keessatti taase. 37 kataba. Beebii fidi. Quxurri 37 katabaadhaa jiran. Baby. Fatee amuutu rakaa dhufu qofti. Mutu rakaa dhufu qofti. Agana nama si fidu. Jarana awo ati Ali Ibrahim video man bana yeroo hedduun seenta. Ali kana blocking godhaa bakka jala. Block godhaa Ali. Baby sabiyyiidha wallaahi. Ati maaliif hin calleefne qoy. Nama ol seenu maqaan dheeree tokko namni akka taa'utti keessaa laallatta. Namni kam irraa kamtu dhufa ree? Hai namni akkamii dhufa? Nama yoo dhufa dhufuu ta'e maarree jettee turee yaada irra kan ta'e namni akkamii dhufa? Eshi kanaaf reen keessa. Dhaggeeffadhu ati alaalee amma. Laaltee? Mutu irraa qabadhu. Maali ani niidoon bitee itti kenna moo xuxxoon itti kenna kanatti? Nan guddisaa. Ishi aboo kun lama akkam jarri tokko tokko achi baaga tokko laaltee kana. Dabarsi bannaati qullaa dhufaa bannaati kenna. Dabarsa qaama qaama qaama. Tiyaa. Ara Sirri jette qullaa dhufuun sirri miti. Kana laaltee as ba'e duula. Kun immoo waanuma mana farshootii ba'e fakkaata. Achi dabarsinarra. Ijaa kana kamiin si godha? Fatihaa sirri hin jiru. Laalee qofa. Kana laaltee? Ani koo nama naa ta'uun barbaaddadha bar. Dandaatee Kaayiroo keessa ni dhabdee maal si barbaadame kana booda. Filattamu filattamu. Keessa akka nan barbaadne malee. Ibsaa kiyya qaamiti waa'uma hiriyaa nuu fide kaa. Qooyi amma bakka nuti taphatu jirti. Konsitee? Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Maal taate ibsaa ati? Amma kamsi. Amma amma bimu inna lillahi inna ilaihi raaji'uun siin jette jiruuni filadhu amma waan filatte keessa. An wallahi dhaabbattee naa barbaadu an. Tokko wajji haasofte geema goolabuu qabna Fatiha hin galatini. Goolabuun koo ani nama barbaadu naan filanne kan barbaadu an. Ana an Asumarraan janaan janteeni. Ati mee naa fili. Ibsi ibsaa kana sii dhiise. Daa'e jara jara kan ijoolleen kan ibsaa. Ijoolleen feete jechuun duraan sii file kana sanuu bakka nan jiru jira. Warroonni kaan inna lillahi wa inna. Asuu. Welcome. Ani laali amma. Jarroonni kaan ililchaati bu'a galatooma illuu galatooma. Ati sa'aatii kana hin qorraa jirta maaliif shurraaba uffatte? Ofirraa baasime tishartiidhaan taa'ime sin laala. Ni qorraa biyyi teenya Fatiha. Maal tishartii maal irraa baasuu? Naa ta'eera naa ta'eera. Ani sa'aatii kana hiyyeessa jaalladhee waan hin argeef amma sooressan barbaada. Bakka jirtutti na fudhatta ispoonsara gootee rakkoon qabu. Bareeddus dhiistus. Eshi wal janaa janaa ammaan tan. Ammuutiin godhaa ibsaa dawwaliif Fatiha bilbila jalaa kaasi. Fatiha. Yaa Rabbi biyyoon waan hin jiru dhageessu har'a immoo har'a jinniif hoblaatu seene. Thank you Ashley. Hayyee. Janaa janii ibsaa dawwaliif. Naa dawwali naa dawwali hayyee. Bilbilli meera. Maqaan isaa eenyuun ibsaadha kan dhugaa. Ibsaa Muhammad maqaan isaa kan dhugaa. Okay. Jedhi kaa ibsaa bilbili kaa. Halo. Halo jedha taa'ee. Sagalee kee ol qabi kaa. Halo. Maali? Assalamu alaikum. Waalaikum assalam. Maali ati koosu jirta moo maali maali qoy? Waytan sii dawwala jaalala kiyya hin qabdu jechuu bar bakka egaa waytan sii dawwalu na irraa kolfitu jechuudha. No, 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 no. Ganaadha ka yoom Maali qoy maali maaltu ammallee maali jaalala maaltu kiyya hin qabdu maaltu maali. akkas Har'a wal barree hadhuma jaalala kiyya hin qabdu gisee jettu xiqqoo. Haa? Ibsa ati itti of eeggannoo teetiin ishee keessaa baafneeti foloo kana 600 kana keessaa fidadha. Qoy kaa Maali qoy nan maaliif baasii. akkana na goota ati qoy an jaalala keetiin asitti kennarraa ta'u jirti ati immoo na qosta maal jechuudha. No, no, habibi. Maaree lubbuyyee Habiibiin sitti eessaa hin dhufte qoosnaa. habiibii maal goota habiibii maali Babe, dammatoo papi. libbeetoo jechaas hin jira ati immoo habiibii naaf fidda. Maaliif naan Inni qoosta? habiibiin beektu ati habiibiin maal akka ta'e hin beektu. Maaliif beef naan jechuu qabda? Akkana beef Oh naan my jettu. God. My puppy. My babe. How are you? Akkamati mee maaltu maaltu jira maali qoy maaliif akkana na goota? An jaalala Homaan jiru keetiin maal asitti jechuudha maaltu jira kilooriksii jechuudha. baana dhugaa jira ati immoo achi na qoosta. La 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 kiloroksiin dhugiin waan waan gootu si hima. Yoo jaalalti anarraa si qabde fooqii kurnaffaa irraa ol darbadhu malee kiloroksiin dhugiin. Dhiqee lafa si kaa'a. Ishiin haa qoostu ati sira si sira si haasa ishii. Bareeda Ni moota ni moota jee yaada. turuu jirta. Yaa ni moota. Ayyee fooqirra gara fooqii sana achi siqa. Fooqii kurnaffaa irraa achi siqa. Kiloroksiin garaa namaa dhiqee dhiqee lafa kaa'aa jira. Kanaafuu ati Okay. Maaliif na qoosta garuu jaalalaan jaalalaan hin qoosin ati? Nu ati dhugaa na jaallattee jennaan ani sitti hin qoosu bar dhugaan seene. No, ati du'a kiyya barbaadde maal maal jechuudha? Egaa takka na qabsiiftee jim Maaliif du'a kee jettee barbaadu? Maaliif du'a kee fooqirraa barbaadate? darbadhu jechuun maal jechuudha? Jechuun kun dhugaan seene kaa dhugaadhaan yoo na jaallatte okay har'a na bartee har'a sin jaalladheen hin jiru ka guyyaa 2 3 guyyaa 4 bubbuluu qabna bara huddee. No, waliin bubbullee jirra bara turree jirra maal taate? Siitu if hin argine malee ani turee jira. Okay, hayyee hayyee rakkoon qabu. Kanaafuu akkanatti jaalalaan narratti hin qoosin jaalalaan qoosaan jiru. Hayyee. Hangam na jaallattame? Hagana jedhee si ibsuu hin danda'u. Jaalalaan fagaadhee jira. Waytan bishaan dhugu keessa si argaa. Waytan nyaadhu keessa si argaa. Wayta gangalattoo. Gangaladhu isaanii. What? Akkasuma. Akkasuma bakka marattu si argaa jira. Okay. Amma haalaan na jaallatte jechuudha. Akkasii hin badini naa dawwali waytan sii dawwalu na irraa kaasi. Okay. Gabaabsaan irraa. Fatiha haala kanaan jaarsalleen arga. Annatti bakka anu nama naa ta'u naa nin filadha. Bakka naan taane ka dhiirri arge hundi naan taane inni kan isa kaan qoy kaa umriidhaan xiqqoo natti fidda. Isa kaan qullaa naf fidda. Maali ani qullaan kajeelesiin jedhe dhiira qullaa arguun kajeelesiin jedhe. Bakka nagaatti moomtee jirta dhiira moo ijaniin jiranis seera mana kanaati. Fati guyyaa biraa filannoo keessa seenuu barbaadde kottu hoggo dhiirtu. Bakka siin na godhi kaa fooloo na gochisiisi. Foloo sin goosisisu isaa foloo godhata inni kun odumaatti ilaaltee gartuu 300 asirratti daafii gad 300 kun kaasitti foloo godhame ammaan tan si dura filatamee ture. Ashama harka fuune Fatiyaan muudii qabditee amala ishiittu kana ta'ee hin beeku maal akka taate hin beeku har'a immoo jinni ijjiinsarraa jinni boo'insatti galtee jinni boo'insarraa jinni hoflatti galtee akka malee hoflaan qirqirfamaa jirti. Mucaa kana immoo irratti idaa fi fooloon isaa 500 ga'u qaba 500 push 363 irra jira 500 500 carraa itti aanuuf deemuudhaaf 500 fooloon isaa. Dafa. 500. Tiyyaan hin beeku wallaahi. Tafayyaa.